Amma si gadhiisuuf hin deema. Hayyee. Namni waliin nu dureesse. Hayyee. Gurbaa Birraa jedhamu isaa. Birruma moo? Birru. Birrumaa waliin nu dureesse. Ogguu duraanii illee keessa hidhate. Hayyee. Birraa. Hayyee. An guusaan ooleef. Hayyee. Ati kee guutuu ol hin sirree. An nama Oromoo seeti. Hayyee. Nama nagayaa seeti. Hayyee. Nama nagayaatii miti inni. Hayyee. Hayyee. Nama nagayaa nagayummaa isa kan qabu. Hayyee. Warri isaan waan gad darbaniif isaaniif beekaati nama hamaa isa caana waan baalagummaa fi nama dhiigan qaba. Hayyee. Amma isa cirba geessise. Amma si gadhiisa. Waan irratti niin godha. Amma si gadhiisa. Inni waan kana balleesse ati waraa deemta. Yaa asuma wajjin gallaan ni sanaa dhufe. Sanaa dhufe. Summiidhaa fi waan baalagummaa deemuun tan illee sanarraa dhufe. Warra sanaati inni. Warra sanaati. Waliin hin dirin haafete. Khalas. Erga isa baafna waan mana hin jee dalagati. Tani illee kafalachuu hin baay'atu. Isarraa kafalaa. Akka bishaan mataa si naqee hafuura si kutee akka diinaatti si tumu jiru. Eega akkas taate gaa. Eega akkas taate gaa. Bakka inni hidhaa jiru sanitti nageenya. Barbahee. Maa gadi tarree. Nama bilisummaa sidii akka dhiise. Dhala isaa harkaa baase. Ati kan dhalaan jalqabamte. Bara anu dubbii tan dubaati miti anatti himee bakka inni nama Amma immoo ati si nagadhiisuun kun dhugaa yoo ta'e. Si gadhiisa amma Ani immoo isa bakka inni jirutti dhaqee waa'ee ol godhuu isaa nagadha. Amma isa gadhiisa ni baata. Ani Sumaayyeetiin amma sikkiina bitachuu tura. Eh? Amma. Haraa fi inni garaa wal goona. Ati kun si jee gurmadhu numa gurmadhu. Gurmadhuun takaan ammaa sikkiina bitadhaan jedha. Arrallee viidiyoon irraa waraabdan. Arrallee viidiyoon irraa waraabdan immoo maali? Dhageessa. Situma hin deemtaa. Ani nama cusaa jijjiiree nyaata si kan jiru beekaa illee. Nama ulee waliin deema dhufaan ni beekaa. Namni hadoodani xiqqaa guddaan qabu. Wayii siin godha. Dhigaan na gafa. Hayyee. Hayyee. Mee mucaa kana dura afaan nama dhibee. Omoo dhiyoo ta'anii akkataan isin qabbanees barafaas. Wani isin himu jiru nagafadhu akka gaariitti qabbantii barafaa sana sammuu isin kuchisiisin nagafadhu. Maal jettame? Namni dhiyoo tan idilee Hayyee. tola si olu jiru uummata si tumu jiru kan isaa eenyu? Si. Waa waan ajaa'ibatti si himu deema amma akka gaarii nagafadhu. Hayyee. Nama ilii qabu kun takka itti himaa. Hayyee. Eh? Hayyee. Akka harreettis akka uleen dhageenye sanitti akka haasoo nama haasoo biyya kana dhageenye hin godhin. Hayyee si nagaatti. Eh, Siraa hin eessu. Hayyee. Harka yoo gootu illee siraa hin qabu. Hayyee. Yoo nagaan yoo jaallattis nagaan hin taatu. Hayyee. Eh, waan bareedduu dhugaa ta dhugaatiin si himuu deema. Hayyee. Ati Oromoon anis Oromoo. Namni shira nurra dalaga kunis Oromoo. Dhugaa. Oromoo dhiiga dhuydu malee Oromoo nama nagayaatti. Dhugaa. Siraa hin eessa amma. Hayyee. Ammoo harkaa hedduun godhin. Hayyee. Waan badiitis yoo goote ulee isinii qaba friends godha. Hayyee. Humnaan irra guddaa miti. Hayyee. Ammoo wanni ani sii mudamtuun sirriidha akka gaarii dhaggeeffadhu. Hayyee. Tamam? Hayyee. Ilma namaa akkanatti hidhan immoo harree isin jiranis isaan isa. Haa duraa badii malee na hiikanii waan hin balleessan qabu. Dhaggeeffadhu. Aanaa miti namni sii dhee. Namni sii dhee aanaa miti dhaggeeffadhu. Kun bishaan illee. Alhamdulillah. Amma si gadhiisuuf hin deema. Hayyee. Namni waliin nu dureesse. Hayyee. Gurbaa Birraa jedhamu isaa. Birruma moo? Birru. Birrumaa waliin nu dureesse. Ogguu duraanii illee keessa hidhate. Hayyee. Birraa. Hayyee. An guusaan ooleef. Hayyee. Ati kee guutuu ol hin sirree. Nama Oromoo seeti. Hayyee. Nama nagayaa seeti. Hayyee. Nama nagayaatii miti inni. Hayyee. Hayyee. Nama nagayaa nagayummaa isa kan qabu. Hayyee. Warri isaan waan gad darbaniif isaaniif beekaati nama hamaa isa caana waan baalagummaa fi nama dhiigan qabu. Hayyee. Amma anaaf dhaadachuu deemu anaaf ati waliin nu dureeti mana kiyyatti si hidhee ammallee anumaaf dhaadachuu jira. Birraa moo? Birraan. Hayyee. Sanuma maal irraa qoqamanii baatii takkuun amma baatiif hin deemaati as keessa naa duuti. Qobaan qaba qobaan qaba qobaan qaba. Oh waan hafe. Qobaan qaba. Namaatu kijibaan azaara tana nu naqe. Ammoo anaaf atuu amma isarraa dalagaa qorra. Hayyee. Dalagaa qorraaf. Hayyee. Qirballee ni baasa. Hayyee. Nageessa. Abshir. Abshir abshirii tanuma asii gabboo hojii miti. Laa laa laa. abshir. Asii gadi si dhiisa. Amma xaaqeetumaan baate. Amma garuu naaf ati na gadhiisuu kana inni quba qaba. Maal quba qaba? Anaaf inni tabiraatti toon hin jirra. Inni amma hidhaadha biraatti naa hidhaadha. Hayyee. Inni as jiru jiru ammoo Isumaa hiitee dhufteeti. Torbaan kana idilee olii jirra. Ana bakkuma inni hiitan tun irraanfattaniiti ifi waliin jirtanii yoo. Abbaan nama nagaa akka hin ta'in quba qaba. Na alagaan firaa si dhorkama ati si quba amma akkasumaan dhufee nyaata si kan turre yeroon fursaatti si himee waan ala deemu jira si himuun agarra. Dhiyoo tani diree nyaataa fi bishaanii natti nadhamutti hin jiru. Oo waan fixe as keessatti bishaan hin jiru lafa. Aboo. Yeroon dhaqabachuu asuma akka jirtu hin jiraate akka waan inni akka waan inni waan inni Rakkoon qabu jedhe. Amma isa irra geesse. Amma si gadhiisa. Waan irratti niin godha. Amma si gadhiisa. Inni waan kana balleesse ati waraa deemsa. Yaa asuma wajjin gallaan ni basanaa dhufe. Sanaa dhufe. Summiidhaa fi waan baalagummaa deemuun tan illee sanarraa dhufe. Warra sanaati inni. Warra sanaati. Waliin hin dirin haasati. Khalas. Erga isa baafna waan mana isin jee dalagatti. Maaf ofatta hoo? Wallahi. Ilaalumas na godha na qofachiise. Waan si goone moo? Tani illee kafalachuun gaadu. Isarraa hin kafalatu. Akka bishaan mataa si naqee hafuura si kutee akka diinaatti si tumu jiru. Eega akkas taate eega akkas taate bakka inni hidhaa jiru sanitti nageenya. Barbahee. Maal jirtarre? Nama dumaashii akka dhiise. Dhala naa gaalaase. Ati kan dhalaan gargaarabdi. Bara anu dubbii tan dumaashii anatti himee bakka inni nama Amma immoo ati si nagadhiisuun kun dhugaa yoo ta'e. Si gadhiisa amma Ani immoo isa bakka inni jirutti dhaqee waa'ee ol godhu isaa nagaa. Amma isa gadhiisa ni baata. Ani sumaayee amma sikkiina bitachuu ta'a. Amma. Kanaaf inni daraa wal goona. Ati kun si jee gurmadhu numa gurmadhu. Gurmadhuun takaan ammaa sikkiina bitadhaan jeera. Anaatu balaani lafa kaaya qirba isa baasa. Birramu. Waan ol godhu ta'a. Ammoo isaafi waan shariikan isaa ta'e biratti hin dhiyaatin. Haa isatti dhiyaachuuf Afaan mi'eessanii jimaa namaa bitanii nama hojii haasawanii nama cinaa taa'anii atumaa shirkaa seentee amma dubbii karaa gurubbii isaanii taatee fakkaata. Afaan mi'aawan. Anuu sana na naqan dubbii. Ni dhiyeeffatin. Ana isaa bira isaa sana Garuu waan na ajaa'ibu keessa gaafa saniis waliin na qabdanii waliin na hiitanii amma immoo deebii Isaa bara dura siidhe. Isuma ban na beekee. Sanboota maal dhufee? Eewa guyyaa lammaffaa irratti wajjin na tume sii bara. Aywa. Ambar isaa qirba geessu deemanii maal naan jedhani beektaa? Boo Oromoodha siin harkaati dhiigarraa hin si baasa na baasi gurbaan Somaalee kun bakka biraatiin naan deema jedhee natti Ana jedhe. ammaa waan biraan godhu. Anaa makee naan deemu jiru daree deemu jiru. Ana ammaa waan biraan godhu. Ana sumaan gadhiifnaani waan hin godhuu danda'u qabu inshaa Allah taammoo birraa walumaan jechaadha. Ana fedhi. Eewa. Ana fedhi qoftu miti. Ana fatiitu irraa galan. Hagee inni si tume san sanii ol tume. Khalaas. Khalaas. Ammoo bal'ama isaa kana hin jijjiirin. Laan baalamni jijjiiru bas Wajjin- garuu badiin isaa tuni yaani achi olis ni beekta bakka dhukkaa isaanitti dhufe. Achuma olii Akhbaar akkuma inni naa hime ittiin beeka malee waan dhufetti inni dhufe san hin beekan. Akkasii miree. Lolee asiiti. Bilaa kan yoo jiban nan nayi. Baa Oromoo baa Oromoo na dilma dhujeetumaan maquma Oromoo saniitu dhiigina kaase malee waan inni ta'e hin beeku. Khalaas amma inni gaafa kaan beekalu takka dhalaa irraa gaafa fuudhee yaani. Saamofaa jira amma. Dhageesse mee Saamofaa jira. asitti illee moo. Saamofaa jira. Dhalaa namaa lama duubaan deebi'ee shawwatu waan kana faa jira. Sanuma jira amma inni. Ana maali ta gaafaa jettamu ta inni isin godheettamu Idilee ta waan inni sanaa godheettamu waan takka lalannamu. Waan ma inni narra dalage san ani taraa lammaffaatiin iccitii kee kana jiraan ba'a. Baara darbuudhaa miti ganaa mataa kaluuna si nyaachisu ta'a. Haas. Inshaallah. Haas. Nu balam. Kaluuna nyaachisu. Nu balam. Ammoo asin ukkuu baate. Akkanaa miti karaa labbaa deebi. Yoo fadhe inni amma na barbaadaa fi to'annoo na beeku. Ayyee. Ayyee. Labbuma deebi'aati. Abshir ayyee. Labbaa miti. Fooqii gubbaa taanaan hojjette fooqirraa. Haas. Ayyee. Yaa Rabbi kana baate ala biyya Rabbil alamin.